Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan uummata fayyaa keessani? Nadhittii tana jala kan akka anaa qaaree ni jira. Wantoota isiin gootun anatu jala saalfate kinu. Sila coraa qabdi namtittiin tun. Pooppo kan akka saree abbaan arge arraabu. Shamtuu, a'uuzu billahi min sheexaan rajiim. Erga akka saree afaan keessa arraabdanii natu kissing irra beeka, natu kissing godhuu beeka, agartanii kiyya natu beeka jettanii wudiddirii irratti deemsisaa jirtan tana kolkolee irratti barataa jirtani. Erga godhuun isin hin oolle, waannichallee ta'uu waa mara erga miidiyaa fiduun isin hin oolle, daanyaa isiniif taana, nuti murteessa. Kamtu dandaaf, kamtu hin dandeenye? Maali uummanni gadheen girrisaan aboo? Oromoon akkuma beekaa qabdu wallaalaas qabdi, akkuma qaras qabdu doomaas qabdi. Araadummaa seetanii kan akka kan faranjiin afaan keessa ol arraabdu ol arraabdan, faranjoonni irratti guddatanii aadaa isaaniiti. Isin bar isinirraa fokkisaayyuu, a'uuzu billah, waan isinirraa bareedu isinif fakkaatame gagama. Faaraa kan misimany araada hin kasin jedhe. Wallaahi laziim. Uummata gadhee kan uummata kan badan, kan curaan irratti du'e, kan maalummaa ofii dagate, kan yoo asirra deemtanii Oromoo Oromoo jettan Oromoo fakkaattan, aadaa fi safuu beektan fakkaattan. A'uuzu billah. Ishi kan dhiiraa haa ta'u, dhiirri hangam takka baalagee ta'u yeroo tokko irraa haasa'ama ni dagatama. Shamarri akkamiin sadarkaa kanaan xiqqaatti? Sila akkasi fuudhu horii kamiin jedhaa barani kama intalli tun dhugaa heerumteetiin abbaa manaa isii jalatti agarre taanan, ani dhugaa dhiiran jedhu namticha san. Dhugama dhiiran jedhu. Indi abbaa manaa isiitti waame kaayiroon jedhanii eessa jireen kinoo ka dhungatu ani ka bira arga. Ka ilma isii ta'uu dhungataa agaraa jira. Meeti abbaan manaa isii? Jaarsiitu waamataa jira haadha faaxee. Jaarsi isii Kaanaadaa oofade, jaarsi akkas godhu iddoo jettanii miidiyaa kanarraa hurgufaa turtani, meeti jaarsi? Kunoo ka dhungatu, kama dhungatu agaraan kaanii kaantu dhungata, kami jaarsi walii, kami? Diimaa, gurraacha, qal'aa, gabaaba, kami waliin? Giraanu gabbaa'ee bara. A'uuzu billahi. Yaa Rabbi, jalqabni keenya bareeda jechuun dhumni keenya ni bareeda jechuu miti. Jalqabni keenya fokkate jechuun dhumni keenyas ni fokkate jechuu miti. Rabbi dhuma keenya nu haa bareechu, akhlaaqa keenya nu haa tolchu. Garuu namni akka admee isaan ta'u, maatii, hiriyaa, naannoon nu keessaa baane duraan bar kararratti yoo namni nu arge, intalli baruu kararra dhaabattoo jedhan, bakka morma keenya ol qabannee deemuu qaanfanna. Wallaahi laziim. Nummaan bakka shamarrummaan freedomiin guddatte jedhaniiyyuu. Yeroo ammaa kana bakka faaran hebadee ganaa isa ijaan banannee barisin ganaa araadummaa seetanii mi kan amma kinoo nama arrabsuu, kissing wal godhuu, wal ammatuu kana akka araadummaatitti ilaaltanii mi? Abboo, osoo araadummaanii nuu dabaruun dhiistee, Oromoon beekumsa argatuu dhiistee, akkuma duraanii san tsaxxi jennee jiraanne jedheetiin hawwaa jiran. Tsaxxii dugulummaa duraanii san hawwaa. Miira keessa galee jira. Guyyaa har'aa kennaa guddaa, kennaa guddaa haadha faaxeedhaa qophaa'ee jira. Kennaan kun maali yeroo jedhamu himamuu hin danda'u. Kanaaf share godhaatii nama 5,000 fidaa. Kennaa kana eenyuun ni kennu? Mubaarik immoo Rammeedha moo Hamzaadha kan jedhu Allahu a'lam. Kottaa nama. Deema koontiitti deema. Ebalaan bu'e. Amma sagantaa kennaati hordofaa. Eegaluu deemnaa, tokko tokko. Ebalaan Hamzaan lole. Hamzaan lole. Hamzaan lole. Lolli ka'eera. Jiru. Lole Hamzaan. Hamzaan lole. Ee, wal lolte ijoolleen. Ila Hamzaa kana taanani. Giiftiin inni waa kennaa. Abra, abra, abra. Abra. ነው እንደዚህ ነው የምታየው። Yalla seeda. አቦ አሪፍ እኮ ነው። እንደውም Salphanneera. Allahu Akbar. Wayyo, wayyo, wayyo. Maali adeeti wayyo. Wayyo wayyo. Wayyo. Wayyo maali inni kun? Laa ilaaha illallah. Wayyo. Eebalaan. Hamzaa naariin. Aboonaa Faalisaa. Way Kairoo, way Kairoo. Kaayiroo biyya jaalalaa. Osoon Kairoo hin jiraanne sa'aatii kana barareen naqaan. Atoo. Waan haaraa jira. Abdii Muktaar jedhu jala seenaatii ilaala. Hundi keessanuu rammee malkaa waan inni godhe dhugaa isiniin jedha. Ana jala seenaa ilaala. Waan rammee malkaa godhe viidiyoo ana jala seenaa ilaala. Olola diinaati. Olola diinaa miti kaleessa. Haala bitti bari. Dadhabsiifateetti jira. Koomentii dubbisaa qoya. Yes, ready jetti ijoollee. Ready andanyaan. Galma. Adi baatee. Siin gadi jabaan gara. Galaa galcha. Wala kana galcha. Wala kana galcha. Waslaa. Kaameraamaaniin taa'an bakka. Yalla. Isaaf moo namni qabxiidhaan kennaa hin jiru waan ta'eef dhiiseera kana. Dhiiseera. Haadha baatee abbaa koo isaa dhimmi ta'e barbaade gara galchaa adda. Salphanneerra jedhan harka kennineerra.